Gaaffii na gaafatte moo? Gaaffii isin gaafanneef deebinaa deemu. Ibsa dhiifama, gaaffii na gaafatte moo? Waa'ee jaalalaa ibsu jirta, jaalalli jaamaadha, gawwaa nama gootitti haasawaa jirta. Yoom jaalala na gaafatte? Nan gaafanne. Indi ati jaalala. Nan gaafanne yaa. Kana bade nama qabsaa karaa jaalala gaafatuun. Bika tamiin na gaafatte mee? Jaalala yoo ibsituuf kitaaba dubbisaa hordofsee. Indi hin dheeressite. Hiyyummaa keenyaaf bada jedhee akkana akkana ta'ee bakka jettu sana yaadachiisi. Sanuma si haa sanuma haa deebistu bakka. Kaan silaa yookaan isaa dandee maal goona? Hin ta'u wallahi. Eh? Ammallee yoo dubbiste waan qabsoorra jira si. Nu qabsirri. Nu qabsoo jaalalaati malee qabsoo karaa cufarra hin jiru. Maal jechuun? Okay, si deebisa, obsi. Assalaamu alaikum. Numoo warra isaa waalaikum salaam. Ustaaz. Ustaaz hin jennu. Ibsa. Oyi. Ibsa, assalaamu alaikum. Nu taphate wallah. Subhaanallah. Salaamtaan dhuga ajaa'ibaati har'a. Qabsoo keessaa akkanuma wal gaafattan. Warri guutumaaf dhaabatullee akkana salaamtaa naman gaafatu. Maakida! ይመልሳሉ አይመልሱም? መልሳቸው Sagaleen biyya ni jira. Yaa Oromoo abba biyyaa, diinni kan kee maaf ragadaa? Itti dhiisi dhimma isaati, kenna dubbiin oluma. Sagaleen kiyya jira guys. Eh? Sagaleen kiyya jira, an jira an jira. Connectionii kiyya jira maakida. Ee, ni jira. Deebii maal si eegaa irraa? Lubbuu hin beektaami, xiqqoo hin qaanfadha. Ishi. Gaaffii natti gaafatte illee dhugaadha. Ani kaawanis daadhabar. Dhugaa dubbachuudhaaf amala siin qabdaa, nama amala qabuulleedha, bareedaadhilleedha. Xiqqishootti yaaduun barbaadani beektaa? Yaaddanii deebitan? Xiqqishoo itti yaaduun barbaada. Guys, gaaffii nu gaafanneef itti yaadnee deebina jedhaa jiran yaa Oromoo. Yaa Oromoo abbaa biyyaa, diinni kan kee maaf ragadaa? Itti dhiisi dhimma isaatti. Gaafii gaafachaa jirti. Keenya dubbiin onumaa jibbitu jaalattullee. Leenca margooti maagiin baay'attullee. Ibsa. አንዳንዴ በዚህ sirba qabsoo kanaan baa isinii galuu danda'a jedheeti yaa. Dhufeera. Deebisoo kan. Viidiyoo kiyya cufaa moo banaa jira, guys? Cufaa. Dhufeera bareeda. Ibsa, anilleen naataatii jirta. Ha? Naataatii jirta. Nas ብሎኛል ለምን? ረማ ግዳ ገለጹ ፍቅር። ገለጹ ፍቅር አላለም። እኔም ተመችተኸኛል። Naataatii jirta. Kottu warra kiyya bira dhaqii na fudhadhu. Shamsiya, koottaa warra kiyya dhaqaa na fudhadhaa jedhan. Akka xabbitaa xabsii jee jira dhugaa dubbachuudhaaf. Obboleessi kee lafaan dheeraa kottu. Obboleessi kee qaatoo argate kottu nyaatee jira. Rabbii malee. Maal? Maal jedha? Akka tabbitaa bishaanii taphna keessa jirti. Akka tabbitaa bishaaniitti taphina jedhante rabbii na aba. Na keessa jettee? Ishi. Warra dhaqee kanaafuu bakka. Naa taateertaa ifi nuu deebitee sun. Naaf taatee jirta jetteerti finne. Xirsooffaan biyya jirte jechuun walitti erginaayee. Diyaaspooraa wayii biyya jira achumaan gadi ergina. Achumaan gadi ergina. Namni dabalataa warri deemtamee naa barreessaa sanatti. Zuurii lammaffaa deemuu hennaa jiru. Jaarsummaa achiiroo deemaa jirra namni deemuu barbaaddan. Yoom deemna yaa? Isinii himna amma zamoona deemuu himna guyyaa murteessinee isinii himna hunduma keessa nu qophaa'a. Yoo karaa cufuun barbaachisellee hin cufna. Marfamuu qabdi ciroon bazzii sa'aati. Asiitiin shoo cufnee achiin ciroo kaase naannoo san maqaan maali kan duratti xolkalaa wayii. Inshaallah. Inshaallah እንደዳለን አብሺ አብዲ አብዲሻ አብሺር እንደዳለን Ciroo borirraa eegalee. Ganama subiin karaa naa cufamu. Ganama subiin karaan akka cufamu. Keessumma dhufaa. Akkasuma caatiin takka kan seenne. Manni dhuma manaa taa'e. Akka jaarsummaan keenna dhumatutti jechuudha. Yookiin caatii irraa hiinee gursaa bulchina. Dhageettanii ciroo kan saala kana kee jambiroo kallattii afran nu cufamteerti. Baala illee dhasii. Baalee hoo. Aga maanguddoo. Baala seensa tokko qabdi tokkochi jira daabbaan keellaa naa cufamu. Haga maanguddoon teenna waan deebiteen deebitutti. Otuu sana dhuftutti. Bunnis, qamadiinis, Wanti tokko akka warqiinis, caatiinis, shiroonis baala keessaa tokkochi gaara washaa bira akkas hin tarre. Taruu. Haga maanguddoon teenna ciro dhayxee Deebitutti. waan jedhaniin jedhanii deebii gaariidhaan deebi'anitti Oromiyaan agabuu bulti. Sanii miti. Namni shiroo bilcheeffatee bulellee ganama akka noo ifanne. Mukni tokko akka hin muramne. Oromiyaa baarsiin bakkul warri baarsiin bakkul aanan ganama ilmaames akka hin dhugamne. Haayititu. Haayititu. Baalirraa warri dhufu itittuu qabatanii achiin gara jiru haa daraniif. Isinii galee? Bajimmaam bakkul bunna bunni siinii san guutamee akka eeggamu abdii qabna. Bunni dheeraa sun jechuun riikardii cabsuu qaba. Bunni akaa'amelleen. Jaarsonni Baalee wanta dhufan buna san haa gaabbazaman. Kaasfallagee bawalloon bakkur intalli qabamtuu waan taateef Ibsaa. xiyyaaraaf kilaashii haa hidhatan. Ibsaa. Tizaazii labsii atattama Oromiyaa irra labsaa jira. Ibsaa. Eh? Maali? Siin galee waan siin jee. Irra tarii jechuudha. Baqa dhiisii rakkoo hin jiru. Akka anuu ishiin jedhaa. Galee jira. Ibsa. Hmm? Naa taatan ani isiniif taanaan. Warri ani isiniif ta'e isinis naa taatan. Dubbii dhumaa jechuudha. Maakidaachin maal jettan maaltu isinii hafe inni biraa? Dhaamsa dhumaa dhaamsa. Dhaamsa dhumaa dhaabattan qaba. Thank you hawwiyyee lubbuu galatoomi. Ibsa qoy qoy na obsi. Shukran bani Adam. Wadhaa jiru isin eeyinaa. Maakidaa yoom ciro deemna qoy. Barbaaddeetti. Ciroon teessan tun naa taateerti yoo rabbi. Biyya jaalalaati bar. Dayina gaafa tokko inshaallah. Namni hundi dhaqee ilaaluu qaba. Ciroo hedduu bareeddii magaalaa jaalalaati. Amma waan dhaabattan qabdanii nullee amma Welcome to Ciroo sin jechaa jira yaa isin boobilleen Ciroo bar. Maakidaachin. Dhaamsa duwwaa qabdanii. Maal godhu deemta? Takka ibiddarraa bu'e isii bira dhaquuf. Ayi keessumma dhufe. Keessummaa maal? Waa nyaachuufi? Akkoo asirratti moo? Maal godha asirraa isin dhaamsa qabdanii isin hin jenne malee. Jechuun nyaata nyaachuu deemtame. Asirratti moo? Laa ilaaha illallah Muhammadur Rasuulullah. Eessa artatiin? Eessa jirta jechuun maal jechuun eessa jirta jechuun? Sagaleen kiyya mindinoo gimmaasha gimmaasha bichaa irraa muranii si gaara. Maal jette mee natti himi giseen ije. Jatti haga gaafii jaalalaa dhiyeessineef waraa gimmaasha bichaa dhageetti. Ammas dhaga'utti hin jira. Neetworkiidha. Neetworkiin mana kana hin jiru. Wallaahi mana keessa. Gurra sadii keessaa takka dhageetti. Amma dubbadhu maal jettee? Wayne silaa tana beekee isin gaafadhu yaadu. አልመሰለኝም እኮ እኔ እንደዚህ አልመሰለኝም። መኩሽ Maal dha? Si dabarsee jiru akkanatti jecha lama keessaa sadi dhaga'uun kan Miira keessa jirti. Miira keessa wiirmoo wayii keessa sirrii miti neetworkiin kiyya xiqqoo xiqqoo nagahu jira waan ati jechuu jirtu. Maal taatee illee hidhamtee qoyi si dhukkubu jira? Waan keettu na yaachisaara. Aya maaliin ta'e waan taane bar nagaan qaba. በቃ እንዲሁ የአንቺ ነገር ያሳስበኛል። እና በየሄድክበት ነው እንደምታስበው ታዲያ? ታዲያ በየቆምኩበት ላስብ እንዴ? አይደለም፣ ከሚዲያ ጀርባ መሆን አለበት። እ? Yaada keessa jirtaatiti mee yoo live cufite kottu maal taate? ሸምሱን አስደግፌ እያወራሁሽ ነኝ። Kanaafuu bayi. Dhaamsa qabdanii isiniin jenne nu ba'uuf yam. Dhaamsa wayituun qabu galatoomaa uummata koo baay'een isin jaaladha. Kana maanya akkasuma fudhe. መንግስታችን Baay'ate qolla qolla jara wallahi. Kana namni osoo arge mana. Nagaan turaashii family. አየ ማግዳችን። Family guys, hundumti keessanuu warroota asirra argamtan jaalatamtoonni ilmaan Oromoo kan nu jaalattan isin jaalannee jirra. Kan nu jibbitanis isin jibbineerra. Uumaa gochuu hin dandeenyu waan ta'eef. Hundumti keessanuu baay'ee isin jaaladha, baay'ee isin kabajaa. Family teennaa jaalatamtoota warroottan histii hin qabne kolfuu malee fataa jechuu malee jaalala malee fiqirii malee jibbaa hin beekne. Rabbi fayyaa nagaa isin haa kennu isin jedha. Taphadhaa kolfaa hin hasadina, waanyina, wal jabeessa, wal jajjabeessa, waliif jabaadha, waliif jiraadha, wal beekuurra walii beekuu wayya, waliif beeka jettee dhaamsa ibsishaati kunniin jechuudha. Qalli si fakkaatu danda'a garuu dhandhama qaba jechi kenna. እውነት ነው። ስለዚህ ዓለሙል addunyaan sadi jedhan takkan dhalatan takkan jiraatan takkan du'an hin jira sadi alamni addunyaa sadi takkan jiraatta takkan dhalattaa takka hin jiraattaa takka hin duutaa jechuudha. ስለዚህ dhalannee jirra amma jiraachaa jirra bakka jiraannu irratti waanyii walitti waanyina fataa waliin jedhaa waliin taphadhaa waliin kolfa jiruurra jechuudha. Wanni nu hafe step takka qofa deemuu qofa nu hafe jechuudha. Achitti rabbiin khayrii wal nu agarsiisu yoo jiraanne. Yoo deemnes yoo jiraannes rabbi nagaa wal nu haa dachaasu umrii nu haa kaa'u fayyaa nu haa kennu. Isniin jedhe karaa gabaabsinee du'aayi obbo Ibsishaadha akkasuma Sheek Ibsishaadha akkasuma nama maraa bakka buune jechuudha sheekillee maalillee ምናምንillee jinnillee maraa bakka buune wal warra du'aayi isinii godhan. Aamin jedhaa callisaati du'aayi jedhatu maqbuulun akka rabbi karaa dheeraa dhabnee hin beeknu ምክንያቱም waan ajjeesne waan hanne waan shakkarre rabbi kennan sodaannan salaannaa hin sagannaa rabbi kenna kadhannaa jechuudha alhamdulillahi rabbil aalamiin. Isa irraa kanaaf waan biraan beeknu jechuudha. Wal jaaladhaa wal kabajaa isiniin jennaa isin tokko ilmaan Oromoo martuu tokko love you so much. Oromooti nagaan tura ishii. Halkan gaarii bulaa akka rabbi waliin dachaasutti.